Duuba intaloo waan jetteen dubbiin akkasiimi. Mee dura namicha quwwaa fi dandeettii isaa hubadhu. Yoo nama adunyaa fedhu taate, akka inni homaa faayidaa hin qabne hubanne. Yoo ka adunyaan feenee waan biraa barbaadu taate, dubbiin jiddu khatiir. Hadiyaa itti ergaa, yoo fudhate fudhate, yoo dide ammoo iyyuu beeyni akka inni da'iifa tahe itti dulla. Waan jetteen duuba hadiyaa fuutee itti ergite. Zahabaa fi lafa guuttee, mi'a hedduu fuutee itti ergite. Israa'iliyaa hedduu keessa jira. Nabiyullaahi Suleyman dhufan. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. الله أكبر. Waan jedheen, sila horii naa dabaltanii, qabeenyaan natti dhuftanii, waan Rabbiin naa kenne nubuwwummaa fi malikatu irra caala. Hadiyaa teessanitti sinummaan itti gammada, intalotti naa deebi'aati. Waan jettaniin, in dhufa, achumatti na eegi. Intaloon alaa kulli haal aakhira deemii buqqaatee jeeshii isii waliin dhuftee aakhira irratti waan jetteen: أسلمت مع سليمان لله رب العالمين. Isaan dheertu waan irraa barbaade. Duuba أخواننا ambiyaan التدريب السياسي، قائد الجيش، إمام المسجد، إمام الأمة، bulchaan mootummaalleen ambiyaa wa isaanuma ture. Boodarra dhufte duuba waytiin addaan baasan duubarra dhufte. Wayta addaan baasan duuba أخواننا mashaakila gudda dhufe. Eegasii waan fidan duuba waan jedhaniin, warri mootummaarra gayu kun illeen akkummanni jaalatetti irra haa gayu, akkummanni filatetti irra haa gayu. Ummanni ufiinaa filatu, nama silaa filatuu qaban isaantu filata. Isin wanni isin gaye tokkolleen hin jiru jedhaniin isi haa galu. Mashaakila duuba أخواننا bakki irraa dhufe الفصل الدولة عن الدين si haa galu. Diinaa fi mootummaa fi wanni addaan baasan mashaakila. Duuba achirraa deemee أخواننا eegasii akkaan dubbiin bal'atte. Dubbiin haga bal'atteefuu duuba أخواننا yoo duuba zamana rasuulaatti as deebinee laalle, sun ambiyaa duraaniiti. Rasuulli عليه الصلاة والسلام ummata wayit ittiin ergame awwala tooxidatti waame. Tooxidatti wayta waame, duuba ummanni Aadama waytaa inni dhufe baaxilaa fi hayni haga tokko wal doggomuun dirqama, سنة الله في الكون. Gaafa kaanii duuba rasuulli عليه الصلاة والسلام wayta ummanni Makkaatti hayni tokko tooxida fudhate, daara Arqam ibnu Abi Arqam seene. Arqam ibnu Abi Arqam kun شاب انتفع في وقته. Muhadaraataan irratti walitti qabnee bira baanee tarre. دور الشباب في الأمم, dawrii shabaabni ammaa, sadarkaa shabaabni ummata irraa qaban. Idan duuba wayta Arqam ibnu Abi Arqam ijoollee ganna 12ti, warra ammaan dareejii jiranii iskuula irratti tiisan kana. مصير الأمة الإسلام bakki irraa tadbiira godhan mana isaati. Gaafa kaanii rasuulli duuba wayta toohinnaga tokko lafa qabate, Musab ibnu Umayr safiira erga ilaa Madiina. أخواننا Musab ibnu Umayr nama ganna 17ti, dargaggeessa akka gaarii boonu. Ammallee أخواننا waan jedhaniin, shittoon wayta bira baan irraa urgooytu waan biraati. رجل شاب akka gaariitti uffatu, dureessa. Ammallee warri faamiliin inni irraa dhalate wayta arge duuba mas'uulummaa isarra jiru maaliin deemaa wayta arge, duuba isaa xiqqaa إشعار المسؤولية arge. Duuba rasuulli duuba بما فيه من صحابة safiira godhee erge. Safiira beeytoon imbaasii godhee biyya biraatti erge. Luqa asriitiin safiira jechuun imbaasii siyaa galu. Imbaasii godhee erge. Eessatti erge yoo jette, إلى طيبة رسول الله, Madiinatti erge rasuulli عليه الصلاة والسلام. Wayta rasuulli Madiinatti erge, wayta achi dhaqe, duuba diinaa facaasutti seene. أخواننا أسلم بيده. Sahaabarraa warri Rabbi rasuulli jedhee wayta isaan du'an garii: اهتز عرش الرحمن لموت سعد. Sa'd ibnu Mu'aadh harka isaatitti du'e, harka isaatitti islaame jechuu kiyya. Sa'd ibnu Mu'aadh ka wayta inni du'e. Qofti ashrii Rabbiitu socho'e jedhan Rasuul. Hudayr ka wayta inni Qur'aana qara'u malaa'ikaan buutu harka isaa irratti islaame. Shaabbun fi awwali umrihi. Sanii waliin duuba mas'uuluyyummaa fudhate. Rasuulli deemee magaalaa Madiinaa dhufe. Gaafa magaalaa Madiinaa dhufe, Rasuulli duuba tadbiiru siyaasii eegale. Awwala Rabbii fi alaaqaa ummataa walitti dhee masgida ijaareef. Wayta masgida ijaare, Rasuulli waliin dalagutti seeni. Akka sheekha eenyuu kaaniitti achi hin teenne. Dhagaa gurmuu isaa irratti baate, si haa galu, alaakatii fi shariif dhagaa irratti baate. Dhagaa baatee duuba Rasuulli wayta dhagaa baatu, jechoota wayta namni waa dalagu namarratti laaffisu. Sahaabaalleen jedha, Rasuulilleen jedhe. Rasuulli waan jedheen: "اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر الأنصار والمهاجرة." Isaanillee waan jedhan: "وإن قعدنا لئن قعدنا والنبي يعمل ذاك منا عمل مضلل." Yoo katetteen nu taate, laalladhu, amma dalagaarra jiran, ummatul amal, ummata ganamarraa bobba'ee tattaa'ee haasawu, kakuun haasa'ee bakka taa'anitti galgala sa'a 5, sa'a 6 gayan, ciqilfatanii makaddaa lafa kaayanii ateeraran. Lafti sooma wayta Rabbiin ummata irraa jahannam irraa bilisoomsu, akka galgala qamaan guyyaallee akka reeffaatti ciciisan mana dacha'anii. Ummanni kun ummatul amala qoonana dalagu, waan tokko baasu waan jedhanii. Rasuulli dhagaa baatee deema, ammaan lama lama baate. Edduun Rasuulli osoo dhagaa baatu namni wahii dubbise. Rasuulli dhaabatee jennaan lama fuudhe. Maal kun jennaan, kun kiyyaa, kun ka Rasuulaati jedhee baate. Biyyee akkatti harkaan irraa haxaaye. Rasuulu Rabbil Aalamiin "ويح عمار تقتله فئة طاغية" jedheen Rasuul, باغية jedheen Rasuul عليه الصلاة والسلام. Sanduuba addatti irraa dubbannee bira baanee tarre. Siiratul Khulafaa waan jedhaniin duuba: "لئن قعدنا والنبي يعمل ذاك منا عمل مضلل." Yoo ka osoo Rasuulli dalagu teenne dubbiin hubatte, sun amala nama jallisu. Amma dalagatti seenanii duuba in deeman. Masgiida ijaaranii wayta irraa bahan, masgiida ijaaranii wayta irraa bahan, amma alaaqaan isaaniillee saffii miila walitti maxxansanii salaatanii hubbi hedduu dhufe. Arabbitti illee hidhatanii. Ummanni kun duuba siyaasaan daakilaatiif takaarijaalleen qubatte. لابد تعقيد الجيش, jeeshiin hidhamuu qabu, الدفاع الحدود الإسلاميin argamuu qabdi. Gaafa kana duuba Rasuulli gaafa Badrii jeeshii namnummaan ayni ganda jiru na waliin haa deemu. Ijoollee didiqqorraa warra hambisuu dadhabantu jira, hambisuu dadhaban, akka obboleessa Saad ibn Abi Waqaas, Abdillaahi ibn Umar ibn Khattaab, kan wayta san ganna 14 jiru, diqqaadhaan geenne jedhanii biraa deeman. Duula Uxud wayta achi gayan, akhwaananaa, duuba ijoollee lama ta ganna 7 7, ijoollee lamaan santu duuba wayta saffii dhufanii seenan, ka jeeshiin islaamaa gamaa gamanaan jeeshiin kaafiraatiin wal dura dhufe. Abdirahmaan ibnu Awf waan jedhu wayta ummata qoodanii, jeeshii أمام الكفرة, jeeshii wayta addaan qoodan, ijoolleen lamanatti qajeeltee jedhe. Mucaadii fi Mucawwada, Mucaad ibnu Jabaliimi, Mucaad ibnu Jamuux wa Mucawwad, lamaan isaaniiti ijoollee lama qaqalloota warra Madiinaati. Abdurahmaan waan jedhe wayta ijoollee uf gamaa gamana laale: dhiiroo, wayta lolli oo'eesayfiin oo'ite wayna biraa baqataa warri kun jechuu qalbii tiyya keessa yaade. Yoo lolli seenee sayfii wal dabartee kun dhiiga mataan lafa bu'ee lafatti argan, ka gara mirgaattu na dhadha'ee jedhe. Waan jedhee: yaa adeero, Abii Jahliin naa himi, Abii Jahliin naa himi, na ijatti quba itti naa qabi, Abii Jahliin naa akeeki. Maal goota jennaan, سمعت أنه يسب رسول الله, Rasuula Rabbii arrabsaa dhagaye. Yoo an diqqo deeme kuun illee na dhadhaye. Waan naan jedhe: adeeroo, mee quba itti naa qabi, naa akeekin. Beekanii, Madiinatti dhalatanii. Abii Jahliin in akeekee fi woyta lachuu argan marrama takka itti fiigan. Jaarsa dhaqee Abii Jahliin ka ummata keessa dhaabatu mataa irraa darban. فرعون هذه الأمة harka ijoollee saniitti Rabbiin kararraa qabe. شاب انتفعوا في وقت. Muhaadaraa ta'anitti walitti qabnee bira baanee tarre. Idan duuba akhwaananaa, wayta Rasuulli achii gale, guyyaa Uxuddu gaye, ijoolleen warri akka Salamata, Samurata ibn Jundub, Abdullaahi ibn Umar, ijoolleen hedduun akkanaatu waan jedhanii: "Yaa Rasuulallah, si duratti wallaansoo wal qabna, ka lafa dhaye dhiisii, ka lafaan dhaye deemiif." Samuraa fi Raafi ibnu Khadiijaa wallaansoo wal qabe. Tokko tokko lafaan dhayee jennaan, ka lafa dhaye dhiisanii ka lafaan dhaye deeme. Wanni irratti wal doggoman maali? Arda si haa galuu, kubbaa tanaa fi wanni irratti wal doggoman. Akhwaananaa, duuba walii galaan, المعالم سياسة الأمة. Tokkoffaa namni beekuu qaba من أنا. الولاء والبراء maan irratti ijaaramti? ثانيا beekuu qaba namni الشمولية الإسلامية. Walii galaan duuba akhwaananaa, mafhumni yeroo nu harkaa dhumataa jira. Fedhinnaan teenna mafhumni namni beekuu qaba معالم السياسة كيفية, akkam wanni tun deemtii namni beekuu qaba. إن شاء الله بإذن الله تبارك وتعالى النظام عالم الجديد irratti walitti qabna. Waan hafe نظام عالم الجديد. Amma tana duuba waan itti feene معالم السياسة الإسلامي, akkaataa مفهوم الغربين irraa fahamee fi akka isiin akkas hin tahin. إلى هذا إن شاء الله انتهى ما أردنا الإملاء في هذه الجلسة. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.